Inni baatee na fidee baroota na dabarsee guyyaa har'aan na ga'e. Boruutti nan qaanessu galgala koon balleessu fidee asiin na ga'e. Boruu kootan kennadhaa harka isaattan galfadhaa inni galfatan nyaatu. Dhiiga saanaa lulaasee erga manaa na baasee karaa irratti nan gatu. Waaqa akkasii miti waaqa akkasii miti. Isa waamanii nama dhufu dafeeti. Gateettiin na baatee komattiin na hammatee baatee asiin na ga'e. Ormatti na namanuu na baata barumaanuu abdii kiyya naaf ta'e. Yesuustu naaf taanaa haadhaaf abbaa koo caalaa fannootti na rarra'e. Bara hunda darbeera du'aa harkaa ba'eera Yesuus kun carraa koo naa ta'e. Inni baatee na fidee baroota na dabarsee guyyaa har'aan na ga'e. Boruutti nan qaanessu galgala koon balleessu fidee asiin na ga'e. Boruu kootan kennadhaa harka isaattan galfadhaa inni galfatan nyaatu. Dhiiga saanaa lulaasee erga manaa na baasee karaa irratti nan gatu. Waaqa akkasii miti waaqa akkasii miti. Yommuu isa waamanii nama dhufu dafeeti. Irratti nan gatu bineensichi na nyaatu moo'ichaan na ceesisa. Isa laalee dharra'u biyya abdii koo sanaa Yesuustu na geessisa. Jeen harkaa fudhadhaa ammaarra deetan nyaataa dharraa qofatti nafu. Kakuu koo ni haaressaa gooftaan na jajjabeessaa ittaan fufa kaachuufuutti laafu. Inni baatee na fidee baroota na dabarsee guyyaa har'aan na ga'e. Boruutti nan qaanessu galgala koon balleessu fidee asiin na ga'e. Boruu kootan kennadhaa harka isaattan galfadhaa inni galfatan nyaatu. Dhiiga saanaa lulaasee erga manaa na baasee karaa irratti nan gatu. Waaqa akkasii miti waaqa akkasii miti. Isa waamanii nama dhufu dafeeti. Saanachi immoo ni caalaa kakuun koo kan fuulduraa gooftaa kootu na dhiibe. Kakuun koo naa guddataa ittuu baay'ataa diinammoo maaltu dhibee. Inni nani qabattee lubbuu kootti kennadhee nan qaanessu tasuma. Inni maaliif hiriiraa gooftaan na wajjin jiraa nan qaanessu waaqayyo gonkumaa. Inni baatee na fidee baroota na dabarsee guyyaa har'aan na ga'e. Boruutti nan qaanessu galgala koon balleessu fidee asiin na ga'e. Boruu kootan kennadhaa harka isaattan galfadhaa inni galfatan nyaatu. Dhiiga saanaa lulaasee erga manaa na baasee karaa irratti nan gatu. Waaqa akkasii miti waaqa akkasii miti. Yommuu isa waamanii nama